السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولتني بلتني كم جبت نمو أقوم التجارات تجرينيا. كنا ساكن يرون داتي. ما نبي جناني أكت تجارات تجرينيا ماله. أكت تجارات شو كابو جرينا ميلا فكات تجارات شو ربو ما نوان تيجي. أقوم التجارات تجرينيا. هاجانا باكي سايا إنه لاكي جرو نمان دعوة جتيرو. أزاني نمي تاكسي ما كنا تكو جنين تاي. Hajani satu kok kesai yu satu kote dagamu kesai ya jiramu nama wantef du cate adema erkan kenya ga babani wahi walin jennuga ila yiro amma kana kesa yiro amma jiru kana kesa bakuma jiruti zulhijja uduhiyya dufajir yiro amma kana kesa dufajiru kana guyaru kodan akana tuafe Uyaku dana fekana bak esa yujiradu maru yujiradu namni garini kuno jadam afan romo kesate kuno jadam mamaksa silansa garu hikan saya roi kame kitaba fayyaba kuno jechuni inni ati fagoda jira jette watu kunangudu namni kuni jette jirtu sibira jira rakko ke daga iya ke iya gammachu ke gamma daga ke gadda kuno jechun ati fagona raseta bil sibirata asibira jira fagos miti akata kotimo kuno jechun nama ciise hunda irrimnin qabu ciis inciise mari irrimnin qabu biratina naman hamatini yokani namatini nama ciise hunda irrimnin qabu ciise sira gefata jechun kuno jechun kuno jechun morin kirabbi Furda dah jete berarti nama walin kabini furdini humna miti jechuudha. Qalla dah jete in shakkini qallini cabaa miti jechuudha. Qabaata dah jete wana kanatti bira neegatini qabaachuun kannachuu miti jechuudha. Sigale kanana godha badu jete irratti naati hirkatteette maali nama akka abbattee gasantu ammoo sila nama hanqataa jette Oromoon. Haasa jabdu kuno jechuun. Kuno jun sibira jira keeti miti jechuudha. Kuno jechuuni innati ilaaltu bishaani inobaasu jechuudha. Yootu dhuudhu kuba sitti ta'a yookaan raammoo faa qabatu mantaddaa qabaata yookaan immoo bishaan asliin isaa badee ta'a. Gabaabaatti akka inni iddeen nuti eenyuu fi iddeen nuti jirru yookaan adda ta'uu mala. Kana jechuun siif fira kee anaaf fira koo. Siif maatii si anaaf maatii waan walirraa fagaate walitti dhiyeessu yeroo guyyaa kudhan qofitti tafe guyyaa kudhan kana akkatti kabajanamni uduyyaa yoo dandeesse indaaqoo qaltaaf yoo dandeesse hoolaa tokko qaltaaf gatiin biyya keenyaatti gatiin ol ka'e jedhamu tiraanispoortii irratti rarra'a sababa tiraanispoortii wanni hundi qaala'a sababa tiraanispoortii irratti hundaa'ee akka lafti baasaa jirus tiraanispoortii irratti ejjeetiyye waa qaalessa waa gadi buusa. Kanaaf akka amma biyya keenya itti jiru akka fedhallee yoo ta'e inni kaan hin qabu miti namni yoo danda'e uduyyaa warra hin qabne naannoo tokko qabne keessatti gammachiisutu bareedaadha. Hedduu tola. Hedduu bareeda. Waa nama keessatti dhiisas. Namni ati gaaf tokko rakkina isaa biratti isaayyuu gaara afaan naannoo keessatti bareechitee kabajamtee jaallatamtu qabdi wal beeyna. Keessatti arafaan naannoo Ilubbaabor, arafaan naannoo Wallaggaa, arafaan naannoo Jimmaatii fi arafaan Walloo Waldhaba. Arafaan Walloo, arafaan Harargee, arafaan Baalee, arafaan Arsii Waldhaba waan ninqidha. Waldhaba. Naannoon keenyatti akka waanii liqii itti fuudhee biyyi daguuggatee waggaatti faa kaffala akka durbeen itti faa baratu bicuusii wayyaadhaa fi jiran wayyaa'eetii amma egereef waan waggaa dhufu ammatti yaaduu jalqabeeyyuu malee durfaa liqii fuudhee waggaatti kaffala baay'ee jabaatti naannoo itti jabaattu sana wal beeyna gariiwwan qullubbiidhaan bitatu dhabuutu jira hundiin dhabu hundiin qabu. Hundin qabu hamma danda'ame tokkotti warri naannoo magaalaatti galee jiru baadiyyaan kee akkuma durii sanatti jira. Jireenyaan jechuukooti malee immoo akka duriitti jira jechuun kan qomoo
durii namni kophee tokkoon bar safarri guutuun bar ittiin haajaa baa'oodha. Kophee tokko ittiidhaan achi jira jedhaan jiru moo achi hin jiru lakki. Wayyaa'ee jireenya qaalee jedha miti namni immoo wayyaa jira. Hamma nyaate quufaa jira namni yeroo ammaa kana keessa. Jireenya qaalee jettaa miti raahaatti jira raahaatti. Wallaahi akkas. Maaliif yoo maal yaadde jiraatti yoo amma dura akka jiru dabarsee jiraatti namni yeroo arganneera yeroo bareedee jira jechuun dirqama yookaan immoo zulmiidha himuu baachuun yookaan immoo akkatti jiru fooyya'aa jira guyyaarraa fooyya'aa jira jedhanii himuu baachuun zulmiidha ofumaa isaatiif iyyuu. Mormii irratti rarra'u deeggarsa irratti rarra'u inni akkana wayyaa'aa jira akka kana isii kana walitti himna qaa kana wayyaa qaba. Durii akka an beekutti akki namni itti arafaa kana kabajuu fi amma akka itti kabajamu adda. Akkuma bareedutti kabajaa jira. Kanaaf gumaata keenya warri magaalaa keessa jiru warri baadiyyaa bakka irraa dhufne sun warri magaalaa tolchaa jiru suuraa baadiyyaadhaa dhufe immoo warri magaalaa dhiifama naa godhaa qaba akka kanatti. Warri magaalaa keessa waa tolchaa jirus warra baadiyyaadhaa dhufe baadiyyaa bakka itti dhuftee jirtu sana dhayitee ilaaluun yookaan ergitee sa'aa kana firoomni illee fufti jiru namni wallolillee sa'aatii kana iyyee meeshaa walloltee jirtuun hadhaa abbaa irra gammadu agarra namicha si miidhee jiru namicha yookaan ilaa waan zulbee gurguddaa gaa farankaa irratti irra waan akkana kana isiniin jedhaan jiru namichuma keessatti wal mammadeessee namni jiru kana qalbii kee keessatti mee rakkasaa ta'e gargaari situ irra gammada isarra situ irra raahaa situ irra aara galfata situ irra waan hojjetateef sanatti mataan kan kee gammachuutti argata. Kana hennani inshallah yeroo arafaati yeroo uduyyaati waan qabu ofirra qabuun waan qabu walirra qabuun waan qabu maatirra qabuun waan qabu wal firarraa fagaatirra qabuun hedduu gaariidha. Kanuma si jaalachiisuudhaaf hin dhufe kunooti furdaadha jettee waa qaban se'in namni inni gariin uffata keessatti gadi rakkata gariin immoo uffatan taane uffatee kadhataa fakkaatee magaalaa kana keessa deema lakki inni kaan naggaadeedha. Awwal beeyna warra yoo kana utuu nama wayiti wajjin deemu namni wayi makiinaa VAT qabatee jiru kadhattuu tokkoon fixxeettaa jedhee mana keessa sana ijaartee fixxeettaa innaan ትንሽ ነው የቀረኝ jettee bara kadhattuudha +1 ijaaraa jirti hundi akkana jedhaan jiru immoo gariin dhibameetuma irraa mul'atti bara fuula irraa mul'atti bara fuulli maadiyaati yaasee ijoollee fudhattee jara sanaree akka ittiin gargaaru walii godhamee jira. Isa kanaa jedhaan jiru isa uffata keessatti gadi rakkate hin jedhe isa caammaa kaa'ate caammaa keessatti gadi rakkate isa mataa mushuxatee bakka cidhaas dhaqu kaalsiis qulqulluudhuma uffatu wanti tusseen harkiftu moo kiisii keessa hin jirretu jira. Hiriyaan isa kanaatu yaadate warri magaalaa keessatti fi jedhaan isa kana warri baadiyyaa wajjin jiraan nan beekaan qirca wajjin kadhateeti oolaa wajjin kadhatee waggaatti naa kaffaltee dhiyoo argate fudhate yoo hin arganne dhiis an akkam beekutti akkana bareedduudhuma jira warri gingilchaa dallarraa walirraa fudhatu amma gingilchaa manatti urateeti malee gingilchaa walirraa fudhatutti sunuma jirti jechuudhaaf hin jedhe mooyyee wal gargaaranii kottuu naatumi jedhanii mooyyee wal gargaaranii minaan jechuunis gara wufcootti jijjiirameeti malee wajjin jireenyattiin sun ammallee numa jirti yoo gara fuulduraatti baduu baatteef abaluu koo sun akkamitti jira jechuun wallaahi dhan dhagayeedha bara dheengaddaa kana akkamii jedhee jara wayii gaafannaan jarra akkasii ila gosaan walitti hin dhufan maaliif walitti hin dhufan jara nu dhiisiiti nama naan jedhi jira nu dhiisi nu himiti ilaa jara tokko bakka akkanaa jira rabbiin biratti waa tokko hin beeku nam tokkos jiran beeku jarri naman qabanu ala kanaayis firas magaalaadhaan qabanu akka jiran nuti jirani jennaan wallaahi akkam ani isa waa gochuufi barbaade caalaa maal gammadeennaan isa warri baadiyyaa keessa jiru akka kanatti wal hubataa jiru rakkataa fi jiran jechuudha beeki isa jarri achii waan ittiin arafaa baasanu dhabanu asii dhabee jira jechuudha isuma argatee jiru isan gammachiifne jechuudha akka hin bareedu namatti hin tolu innaati rakkina nama rakkatu yeroo inni bakka jarri sun dhagahan jirretti akkamitti jiranii jedheen gaafadhe egaa abbaan manaa isaanii hin jiran waan jedhan isaan tokko immoo jennaan isaan kun dur nama rakkatee beekuu mitilleedha akka utuu sila akka kana taate naananii wallahi ani inni san gammadaa jiru ani hin barre abbaan natti maa jiru ani inni gammadaa jiru inni kun akkanatti isaan sana beekuudha akka kanatti isaan sana hubachuudha maa jennaan rakkina isaanii rakkataa jira jechuudha akkana namatti tolu eti akkanumaa fuudha ardiin kunidha akkana nuun turteedha akkanumaa fuudha riskiin hammatti numa jiree jiraanneetuma jiraataa jiraadha akkuma taatittuudha wama jijjiraadha jechuun kanarraa nama gammachiisa
nama waa ati isaa waa gooteerra si isa waa godhe sana gammada imamman kee waan qullubbiidhaan bitatan qabu qullubbii labbita jiraan jiru barakana garuu walumaan jirra gabaa undabbita silaan jedhu ture barakana wajjumaan gabaa jirra qullubbiin tarii biyya keenya lafa baasuu didee laataan inni naan galle moo kar tokkoon shunkurtiin isa wajjumaan gabaa jirra jara baadiyyaa magaalaa walii wallaallee irraa bara shunkurtiis wajjumaan gabaa jirra ni magaalaas ni baadiyyaas qullubbii wajjumaan gabaa qaarafa wajjiniin gabaadhaa bira durboroodhaa kutatamee lafa kaatama kan arafaa kophaatti qophaa'ee shunkurtiin hidhamee aara jalatti fannifama sanaagaa wajjiniin sanaagaa soogiddaati wajjiniin iyyi fannoo ta'a sanaagaan kan soddaa jira sanaagaan soddaa gaafa soddaan dhufe namni ollaa dhaqe soogidan ergifatu na horiidha maal jennu jira soddaan sodaadha soddaan hin kabajama waan ta'eef soddaan mana kaa'amee soogiddee kadhaan naqu kanaaf sanaagaan soddaa achi buufamee abadan hin nyaatamu gaafa soddaan dhufe achirraa caba sanaagaan kana jechuun kabajaa baadiyyaan soddaadhaaf qabu nama agarsiisa kabajaa soddoomni qabu nama agarsiisa inni akkana haasaan keenya waan danuudhaan wal qabatee dhufaa deemaa jira almuhim akkin jechuu barbaadu gabaas hojjumaan jira magaalaati hojjiniinis ammoo akkuma jiran nuti jiranii ham namni gaafa rakkate malee barbalii natti achi yaadu bar akkitti jiraadhe akki biraas jiraachuun jira jechuu jarri isaa yaadanu ammasitti garuu wal jinnaabachuun wal gargaaruun wal bira dhaabbatanii hindaaqollee walii bituun suni ijoollee biyya alaa jirtan ijoollee biyya keessaa jirtan warri magaalaa jirtan isuma magaalaa jiruuf immoo isuma magaalaa jiru obboleessuma keessa magaalaa wajjin jirtu akka nuti jiru inni matu namni keenya irra caala walitti himatu ormatti himata malee walitti himatu ormatti himata hin barre yaada akkanaan qabu kanaaf haalli wal gargaarsaa sun inni biyya faranjii keessaa irraanfataa deemaa jira maaliif jennan faranjii waliin gargaartu hunduuti malee abadan asitti warra urukutti malee achitti namni jira yoo inni aga buutaa hin gargaartu inni jireenya isaa jiraateera jetti haalli sun akka inni nutti hin dabarre yaasa biyya faranjii jirtu ilaamee uduyyaan hamma danda'ame tokko warra biyya keessaatii hojii walitti dhaa jiraatu walitti gargaarsisuun ammallee numa jira walii yaaduun sun ammallee numa jira badee hin banne nurratti hin badu akka inni hin banne immoo ijoollee keenya irratti tiksannaa jechuudha maafan mana siinii jedhee salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh